Ashamaa harka fuune jaalatamtoota fi hordoftoota Meettaa Tuubee, nagaan jaalalli iddoo isin jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu isiniin jenna. Mudannoo jireenyaa kutaa lammaffaa qabannee isinii dhufne, hanga xumuraatitti nu waliin tura. Akkasuma subscribe, like, share gochuu hin dagatinaadha. Jalqaba irratti namoonni yuutuubii keenya faaraa taatan ishii diimtitti subscribe kan jettu tuquu hin dagatinaa. Dhaloonni hirbuu nyaatu imaanaa saba bal'aa, yoo tures galmaan geenya kaayyoo gooftotaan garraa qabdoon deemu. Namni wayyaa daare, namni qalbii daare, rafeen beeku namna lagaa nyaare. Erga isaan ol seenaa nuun jedhanii nutis ol seenne. Yoo ol seennu balbala isaaniitirra taa'anii buna dhugu turani. Harmeen koos barcuma cabduu tokko irra teesse, haati manaas maaliif kadhattaa jettee harmee koo gaafatte. Harmeen koos maal keessa akka turree fi hamma immoo maal keessa akka jirru itti himte. Egaa ani ammaaf waan nyaattan isiniifan kenna, yoo ati nama gaarii taate immoo hojii guyyaa guyyaa dalagattee galtus siifan laadha ittiin jette. Odoo niitiin dubbattee afaan hin fixin harmeen koo, tole nan hojjedha, garuu waanan keessa jiraadhus mana hin qabu ittiin jette. Isaaf sharaadhaan waan bitattu maallaqa siifan kenna. Sharaa waxxarachuu ni dandeessa. Goodatti baate ittiin jette. Biddeen nyaatanii irraa hafe peestaalatti nuu naqanii maallaqa nuti sharaadhaan bitannus nuu kennani. Nutis fudhannee iddoo bultii keenyatti deebine. Guyyaa lammataa dhaqxee uffata miicuufii jalqabde. Anis ishii waliin deemee hojii tokko tokko ishii gargaaran ture. Guyyaa tokko harmee kootiin akkasin ittiin jedhe. Maaliifin Dhaloonni hirbuu nyaatu imaanaa saba bal'aa, yoo tures galmaan geenya kaayyoo gooftotaan garraa qabdoon deemu. Namni wayyaa daare, namni qalbii daare, rafeen beeku namna lagaa nyaare. Qalamaa fi dibduu kophee naaf hin binnee, silaa kophee namaa qulleessuu nan danda'a. Sharaa keenya kana fuuldura taa'ee ittiin jedhe. Ishiinis takkaa yaaddee tole siifan bita naan jette. Dhaqxee naa bitte. Anis kophee namaa qulleessuun jalqabe. Namoonni kophee qulleessan tartiiban odoo taa'anii namoonni hedduun anaaf naa yaadanii na bira dhufanii kophee isaanii qulqulleessifatu turani. Kana gidduuttis namoonni kophee isaanii qulqulleessee fi gatii dafqa kootii na dhoowwatanis danuudha. Odoon akkasiin kophee namaa qulqulleessaa jiru abbaan koo guyyaa tokko hoolaa namaa harkisee nama waliin natti dhufe. Akkan ani isatti hin dubbannes afaan isaa rurrukutatee hoolaa isaa harkisee nayi nayi jedhee na bira darbe. Anis harmee kootiin abbaa koo argeen tureen ittiin jedhe. Ganama isaa dhufee eessa jiraattuu naan jedhee na gaafate. Sharaadhuma kana jala jiraannan ittiin jedhe. Animmoo namichan kaleessa waliin deemu sanaafan barri isaa zabanyaa ta'eef eegaa jira. Ani kanaa booda isin hin gatu. Kan darbeef dhiifama naa godhaa jedhee dhiifama nu gaafate. Dheebotaa dheebuu kan beela'ee otoon beela baasu. Otoon isin qabu anaan qillee. Nutis abbaa kiyyaan tole dhiifama sii gooneerra ittiin jennee dhiifama goonefi. Guyyaa tokko ganama, guyyaan guyyaa sanbataa ture. Anis sharaa keenya sana fuuldura xarageen nama kophee qulqulleeffatu taa'ee eeggadhan ture. Konkolaataan miila mucaa reefu dhalate fakkaatu kun utaalaa karaa daandii sharaa keenyaa sana dhufe. Achumaan konkolaataa isaa dhaabee namni kophee qulqulleessu jiraa naan jedhe. Heeyyeni, anumatu kophee qulqulleessaan ittiin jedhe. Innis konkolaataa isaa keessaa bu'ee utuun kophee isaa qulqulleessafi jiru eenyu maqaan kee jedhee na gaafate. Anis maqaan koo Yeroshiin jedhaman ittiin jedhe. Irra deebi'ee afaan Oromoo dandeessaa naan jedhe. Anis eeyyeni nan danda'an jedheeni. Maaliifiin karaarra teessee kophee xaraddaa? Asuma keessa immoo jiraattu naan jedhe. Eeyyeni, asuma keessa jiraanna jedheen jireenya maatii koo durii itti hime. Innis imimmaan isaa laga Abbaay kan fakkaatu kan walirraa hin cinne kana roobsuu jalqabe. Ergan kophee isaa. Qulqulleessee fi xummureen booda qarshii 100 naa kennee, harmee keetiin asumatti na eegii, ganama nan dhufaa jedhiin naan jedhe. Anis galgala harmee kootiin akka inni qarshii kana naa kenne itti hime. Lakkii, nama akkanaatitti hin siqini, namni kun sobee waan hin taaneef si saaxila naan jette. Lakki harmee koo, akka atis ganama asitti hedduu natti himee jira ittiin jedheen harmee kootitti hime. Innis ganama isaa dhufee sharaa sana keessatti harmee koo laalee, maaliifiin as keessa jiraattaa ittiin jedhee harmee koo gaafate. Ishiinis jireenya keenya kan duriif kan ammaa wal bira qabdee itti himte. Innis imimmaan isaa isa kalee akkas roobse sana roobsaa, ani Oromoo lafaa fi qe'ee isaarraa buqqa'ee akkasiin akka saree karaarra taa'ee kadhatu arguu irraa lubbuun koo addunyaa kanarraa ba'uu naa wayya. Kanaafuu maallaqa isinii kenneen yeroo argattan naa deebistu, abbaa manaa kee fidii koottu ittiin jedhee bilbila Dheebotaa dheebuu kan beela'ee otoon beela baasu. Otoon isin qabu anaan qillee. Lakkoofsa bilbila isaa fi qarshii 500 harmee kootii kennee deeme. Nutis ganama isaa gara mana isaa deemne. Waan nuti sammuu keessatti hin yaannes nuuf raawwate. Qarshii hanga nuti hin yaanne fi mana keessatti suuqii daldalannu nuuf laate. Anis awwaara miila namaa xaraguu irraa, harmeen koos xurii namaa miiccuu irraa, abbaan koos karra namaa cufee banuu irraa, jireenyi keenya akkasumas inni nu harkatti affeellamee ture akka dhadhaa abiddarra ka'anis kan nu jalaa baqee ture karaa nama kanaan ol jedhee nuuf dhaabbate. Nutis Dhaloonni hirbuu nyaatu imaanaa saba bal'aa, yoo tures galmaan geenya kaayyoo goototaan garraa. Qabduun deemu namni wayyaa daare, namni qalbii daare, rafeen beeku namna lagaa nyaare. Nutis yeroo gabaabduu keessatti hojjannee maallaqa isaa deebisnee, barnoota nani kaleessa hiyyummaaf jedhee adda kute sanis itti deebi'een barachaa jira. Rakkinaa fi dhiphina sanis keessaa baanee jireenya keenya kaleessatti deebi'aatis jirra. Obboleewwan koo dubartootaa rakkina maatii isaanii qooddatanii karaa irratti ba'anii warra hojjetaniif waan gaarii yoo godhuufi dadhabdan, jechaa fi jecha mantaanee adaraa keessan itti hin baasinaa. Waan ilmi namaa keessa jirus namni hunduu akka barus share naa godhaa. Ani obboleettii keessan yeroo ishiin magaalaa Finfinnee irraa. Egaa daawwattoota keenya, qophii kanarraa waa hedduu akka barannu, waa hedduu akka hubannu abdii guddaa qabna. Kaleessa manaa fi lafa isaaniitirraa maallaqaan attaallalamanii ka'anii, yeroo jidduu ga'an immoo maallaqa isaanii harkaa fixanii, hiyyummaaf saaxilamanii, sadarkaa hin taane keessa bu'anii, Waaqayyoof haa galatu immoo karaa nama sanaa immoo nama ta'anii dhaabbatanii, kaleessaa jireenya bareedaa jiraachaa turan sanitti deebi'anii dhaabbatanii. Egaa muudannoo jireenyaa kanarraa waa hedduu hubanna, waa hedduu baranna jennee abdii guddaa qabna. Qophii gara birootiin hanga walitti deebinutti. Dhaloonni hirbuu nyaatu imaanaa saba bal'aa, yoo tures galmaan geenya kaayyoo goototaan garraa. Qabduun deemu namni wayyaa daare, namni qalbii daare, rafeen beeku namna lagaa nyaare.